Laayikii fi sabskiraayib tuqaasuun irraanfatina. Walaloo ani hin baasu qubee laakoo jedhu isiniif dhiyeessa. Ministirii gabaabduu guutummaa qaamaa hubduu naannessituu xiinsammuu joonjessituu waan kamuu hin baasu qubee laakoo hin gadhiisu jinnii koo jinnii akka waaqayyoo koo irraanfachiistuu rakkoo qabbaneessituu aarii koo tasa gubatte jettee kan naa laattu qabbanaa yoon gubachuullee hin feene daran hortuu gubannaa jinnii koo gaashondarraa dorgomsiisuun maatiirraa anin dhiisu nan joora waan hin jirrerra koraa waan hundaan kan guutamte gammachuus ta'e gaddaa osoon xaxaa isheen argiin waan na goote waan addaa diigduu ofitti amanuu yaadachuu kan nadhaanu xiyyeeffannaa koo hattee waliin dhahaana goote bibirrachaa jiraachuu kennaa ofii irraanfachuu harkumaan dhukkubsachuu qalbii dhabuun dagachuu jinniin koo kana waan isheen anaaf laatte har'ayyuu gaa hin dhiisu hundaa ishees naa caalte barbadaa keessa lixee akkasiin qaama fixee qaama koo ishee ijoollummaa mi'eessituu namummaa si'eessituu waan kumaa bareechituu hundumaa ishee arreeddeen quufne ammayyuu fiiguu hawwitu osoon jinnii koo dhiisee jettee boossee falmitu kuutee akkatti fanniste maal ammallee nu hubattu yaa jinnicha abbaa humnaa abjuun kan roobsu mannaa fedhu koochoo isaa kaasee gandaa gandatti fiigsisa barbaadu humna buusee torbee guutuu raffisa xinnoo yoo irraa siqxe manni sammuu raatessa sobee waan tasan jirre waama jiru fakkeessa yoommoo achirraa siqxe waakiin mataa si buusa gatiin qabdu wasaasa oggum yaa fokkorsuu ishee qilleensa harkaan qabdi agaafaa dhadhaa gooti harma majaajii hooti yoo feete waaqaan boonti barbaadu qalamburreerra kortii feetu qarambulleetti morti jinnii maan jinnii goolti jinniin koo kana waan isheen anaaf laatte har'ayyuu gaa hin dhiisu hundaa isheen naa caalte anadhaam gaachanni kee deeggaraa yeroo maraa atanaan gad lakkisnaan hafta gaa obdii haraa warra naan na dhiisanii meeqat hafe barjooraa osoo har'a deemteeyyuu bornii dhufta jarjaraa jechanatti bookkisaa xiinsammuu koo raffisaa yaadannoo koo san joonjessaa waan hin jirre naaf ibsaa maaluman ta'ee jaranaa maal na fayyaddee amma osoo mallaaluu jaamaa hanga yoomittan deemaa jechaa ofiin maaggalee yeroon yaadaan gaggabu maatiif uummanni keenya silaa daran si dhibu lilmoo sirraa buqqisuuf eeboo faasitti dhaabu kunoo innoo hin didee amala raajii fidee mucaa akka qaxalee seexana wayitu dhaale yookaan xabala geessaa xaagodhee keessaa baasaa du'aas ta'e kadhannaa fuudhaa deemaa biyyanaa muu maraa teera iniinaa silaas tola dhamaana jechaa ofii goolamaa kan si gooluuf kaachisu sitti siiqee dhuguma nagaallee sin dubbisu habala kas ilaala akka diina jaalalaa yaa gamsiisaa amalaa warra akkanaan maaggallaa odeessituu mandaraa hololtuu badiif dharaa siiniif kaasni karaarraa fakkeessituu akka garaa gaararraa
akka boorsaa dubartii waan hundumaa kan baattu, qara qamboodhaaf moofaa kan birayyuu hin dabartu. Wanti na barbaachisu seeraan na haasofsiisu, ilaaf ilaamee malee kan bahe meeqas galee. Waan sin feetaniif miti anjinnii koo kan dhiisu, iyyaaf ta'innaan keessan ittiyyuu natti cimsu. Kan fe'ameef marqaaree kan laatamu yaa sabaa, bishaantu laatama isatu qoricha qaba. Ilaa akkas naan jedhaa jinnittiin irraa hidhaa. Maalumaaf akkas gootaa mucha jinnittii hootaa. Natti mimee mucaa koo maalumaa balleessaan koo. Waan fedhellee haa ta'uu kan ittiin atee galtee, kuttee ofirraa gatuuf maaluma faayaaltee. Yaa qaxalee ilma koo shabaataaf danda'aa koo, edaa hedduu falmitee dhiisuuf baay'ee maaggaltee. Qofaa kee hedduu deemtee amman sii jira bartee. Qofaa kee hedduu deemtee amman sii jira bartee. Eeyyee akkas naan jedhaa jinnittiin irraa hidhaa. Karaan sitti salphatu deemsa haara eegaltu. Qubeelaa kee sangattu warqeedhaan bakka buustu. Natti misin deeggaraa nan fedhe garaa koorraa jechuun eega sinirraa jinniirraa na baraaraa. Galatoomaa.